kan kee onnu qabii ilaahi akka hariya daddafii nuu fidi nasrii yaa rabbi tokkummaa meenu ijaariya gooftaa gaarii meenu gargaarii rahmaaniya waa hundaafuu keetti furmaaniya nurraa burii daddafii nuu fidi nasrii yaa rabbi tokkummaa meenu ijaariya Bismillahi maqaa rabbiitiin guddatee waan jiru irrayyoo Alhamdulillahi faaruu injinnee halkan guyyaayyoo galanii yaa rabbii sumaaf haa ta'u yaa gooftaa beekumsaan bakka yoo jiru anta waahidul ahad ilaahi yaa jabbaaru anta yaa khaliqal kawni dhuunfatee si galchumaru halkan guyyatti seensisee dhiirsisee bariisee sugaa yoo maroo ka amrii asii fachoobee ol qabee gaggabee hundaa jijjiiruu yaa kan beeku yaada namaa waan qalbii keessa jiru yaadni keenya baay'ee rabbii koo kanatti hin beekne hin jiru nu buutii meesi kadhannaa yaa qaadiru amiin jennee akka hundunuuf direeru As-salatu was-salam ala nabiyyi Ahmad Mukhtaru ahli fi saba isani salafaaf tabi'a maru unduma warra dinjaaru ya rabbi nagaya rahmatak ittirabi Assalamu alaikum muslima ya muslim titi naganko isinagahu bakuma jirtaniti dira fi dubara martu muslima kan taate hunda jirada jiru bareda gammachu injinne gandalachu Nubada si Rabbin kiya dinisa kana bareda kawahu zatin kitoni gamachu hirunda ifa yomi yu hindamne nukene Rabbin gudan din kanan menu milkezi ya Rabbi أنا في مسلمة وندا يا هدا يا أباك يا بولا يا أبولتي إرقاكو أزمترا وانتنا ما هدو ستي كان سيف كيني إلهي ديني غاري أمامتي دي ربي بغارقتي كن كنا دوم ربيتي Hedduudha kaniin argateen galatoon fadhu mee'atee alhamdulillahi rabbii haa gooftaa galanni kee hin badinee obbolaa koo nama diin kana hin qabne ilaaltee yoo gartuu atee diin kana gagaboo wajjin madaalii ilaaluun biratti Esuma walitti dhufaa fakkeenya akka ifa dukkanaatee erga Rabbiin nu laatee qabannaa jabeessineetee dhaamsi kootiis kanaadhaa na dhageeffadhu asittee diinsaateef sirrii addaawee halkanii.